Hanga Oromoo dabartu amantii takkaafuu hin dabartu. Islaamummaafis kiristaanummaafis mirgi amantii hin jiru. Dhagaya. Ummanni dachii isaa hin bilisoomsin, ummanni mootummaa isaa hin filatin, yoo dachii isaa hin bilisoomsin masgiida bakka itti ijaarratu hin qabu, bataskaana bakka itti ijaarratu hin qabu. Yoo mootummaa fi dhaabatin masgiidaa fi charchii isaa keessatti bilisummaa hin qabu dhiiroo. Oromoodhaa gaafa dabarte sabaaf sablammii biraatiifis amantiifis ni dabaratti. Ameerikaatti Muslimoota Guraagee ta'an, Amaaraa ta'an, gosa adda addaa walitti qabeetiin akka isinii dabartu yoo barbaaddan gaafa Mallasaan sharriin deemu san qabsoo Oromoo bira dhaabadhaan jeen. Oromoodhaa dabarraan iddii barana akka bareedde gartaniimi? Oo dhagayaa ani isin hin kijibu. Akka Oromootti yoo cimtan dachiin teeysaniis gurguramurraa hafti. Hantuunninis isin hatuu ni dhaaba. Masgiidni keessanis miidhamuu ni dhiisa. Charchiin teessanis tuffatamuu ni dhiifti jechuudha. Ammoo inni deemu jiru maali jarana? Fuudhaniiti yeroo dheeraa osoo bataskaanni gubatin gubate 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 jechaa turan. As baadiyyaa kanatti miidhaa geessanii olola ittiin oofu kaan. Uummanni keenya garuu dammaqeet warra miidhaa san geessisanis tarkaanfii irra fudhatee bataskaanaas deebisee ijaare. Oromiyaa keessaa ta'uu dinnaan naannoo Amaaratti masgiida gubanii akka Oromiyaa keessatti charchii irra rakkoon gahu yaadan. Kana waan beekaniif hogganoota ciccimaa qabdan nu qofaa miti beekaa. Ahmaddiin Jabal faa, Kaamil Shamsuu faa, Anwar Qamar faan dhiira isinittiin hima. Warra sharrii fi siiriin biyya tanaa galteefi jarri sun. Isinii galee? Warra dubbiin addunyaa fi aakiraatti illee galteefi. Isaan qofa miti. Isaan duuba namaa jira jechuudha. Hayyoota akka Hayya Shee Adam, hayyoota akka Qees Balaay, ka akka Shee Amiin Ibroodhaa, hayyoota ta ta aakiraa qofa osoo hin ta'in ta addunyaa tanaa sirri beeku. Hujii qooddannee deemu jirra amma. Akkasiimi? Lafa jala garuu waluma jirra. Waan takka hin shakkinaa dhagayaa. Amantii hunda kabajaa. Warri Muslimaa bataskaana eegaa. Warri Kiristaanaa masgiida eegaa. Wanni isaan bataskaanaas gubanii masgiidaas gubaniif maali beektu? Waan biraatiimi filannoo tana jeequmsa ittiin uumanii zulmii isaanii itti fufsiisuufi. Waan biraatiifi miti.